Kun sagantaa raadiyoo daandii haqaati. Sagantaa raadiyoo daandii haqaa torbanitti guyyaa 5 kan isiniif dhiyaatu yommuu ta'u, afaan Oromoon guyyaa 3 roobii kamisaaf sanbata. Sagantaan afaan Amaaraa guyyaa 2 kibxataa fi jimaata isiniif kan tamsaatudha. Raadiyoon daandii haqaa sagalee hawaasa musliimaa bal'aati. Kun sagantaa raadiyoo daandii haqaati. Kun tamsaasa sagantaa raadiyoo daandii haqaa 162 akka lakkoofsa Febraarii 20 2016 akka lakkoofsa biyyaa keenyatti gurraandhala 12 2008 akka lakkoofsa hijiraatti Jamaadul Awwal 11 1437 guyyaa sabtii isiniif tamsaatudha. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجيني كينيا جالالا كان أني كينيا رامدته كلين سرقتا مفتي بكا جسني سيسنا أكبدو أكم جرتو دقيف فتوتا راديو داندي هكا كبجمتوتا دقيف فتوتا هردفتوتا سغنتا راديو داندي هكا. الحمد لله رب العالمين. sagantaa keenya guyyaa kamisaa isiniif dhageessifne nagaat isiniin jennee gidhaamanneen booda kiloo guyyaa sabtii guyyaa har'aa walitti deebinee jirra. Guyyoottan lamaan kana keessatti Oromiyaan haala ajaa'iba keessa oolte. Subhaanallah, gootummaa ajaa'ibas arginee jirra. Gootummaa ajaa'ibaa ummanni keenya nu argisiisaa jira. Harmeewwan keenya, haawwan keenya gootummaa ajaa'ibaa nu argisiisaa jiru. Abbootiin keenya maanguddoon keenya gorsa ajaa'ibaa dhaloota kanaaf dhaamaa jiru. Oromummaa keessan hin balleessinaa. Hattummaadhaaf hin baane. Nu bilisummaa barbaanna malee hattummaa hin barbaannu. Mirga eenyu dhiibuu hin barbaannu. Qabeenya namoota dhuunfaa saamuudhaaf hin baane jechuudhaan. Dirreetti bahuudhaan haawwan keenya osoo hin hafin, ijoolleen xixiqqoon osoo hin hafin mirga isaanii kabachiisuudhaaf dirreetti bahanii waraana gaazii mootummaa fuuldura dhaabbachuudhaan ofirraa ittisaa jiru. Eeyyen hedduu nama gammachiisaa. Hawaasa kan kennanne, hawaasa jilbeeffatee hin bulle, mirga isaa eenyufuu dabarsee hin kennine, nu gaheera gabrummaan jedhee hawaasa kutate. Kabajniif jaalalli isinii qabnu bakka san jirtanutti isin haa dhaqqabu. Akkam jirtan nageenyi keessan badhaadha. Daadoo babaaroo namaa sa'ii keessan nagaa, diqqaa guddaan nagaa, ardaan keessan nagaya, qe'een keessan nagaa, oolmaa bultiin teessan nagaya, afinaa fayyaaleeyyii nageenyi keessan qixxee yooyyaa jennee harka fuune. Yooyyaa jennee harka fuune irra deebinee dhaggeeffattoota keenya. Egaa akkuma obboleessi keenya Hamzaa Booranaa nuuf ibsetti tibba kana Oromiyaan maal keessa akka jirtu keessattuu torbaan dabraa jiru kana keessatti maaltu akka raawwate isin hundinuu gurraa qalbii qabdanii baay'ee nu boonsee jira. Jajjabaadhaa isiniin jenna. Sagantaa keenya har'aa gara isin beeksisuutti dabarraa. Sagantaan guyyaa har'aa oduutti aanee immoo qophii aqiidaa qulqulluuti. Kan ustaaza keenya Sheek Muhammad Waaduutiin isinii dhiyaatu. Kanatti aansuun immoo qophii haarawaas eegaluuf jenna. Qophiin haarawaan kun immoo biqiltoota sunnaa jedha. Isatti aansinee immoo keessummaas qabna. Keessummaa keenya kabajamaa jaallatamaa Usmaan Hukumee wajjin. Walumaa galatti sagantaan keenya har'aa kana fakkaata ka Hamza. Marreegaa sagantaa keenya guyyaa har'aa kan ittiin jalqabnu gootummaa ajaa'ibaa harmee nu argisiifte guyyaa har'aa godina Harargee Bahaa aanaa Gurawwatti qaama mootummaa agaazii ulee mooyyeedhaan rukutuudhaan meeshaa kilaashii irraa boojite. Marree harmee gootittii tanaaf haadha gootaa tanaaf walaloo gabaabduu takkaadhaan sagantaa keenya haa eegallu. Walaloon akkas jetti: haadha hayyootaa sanyii gootaa yaa gootittii otoo kuma taatee kan akka kan keetii agaazin lammin fixxuu irraa boojitee qawwee ati gootittii Oromoo boojituu kilaashii
fakkeenya nuuf taate dhiiraf dubartii fi hurrii itti marsii ammas agaazii agabsii deessuu haadha gootaa yaa haadha hayyootaa onneen ati loltuun ilma kee dhawataa kanaaf ka'ee falme iyyee akka maraataa diinni diinumaa haadha gootaa simanaaf wayyaa Maashaallah walaloo baay'ee bareedduu siiti Hamzaas la walaloo kana anatu dubbisuu qabaayyuu ati maaf dubbiste Maaloo dubartii waan taateef kana dubbisuu kajeeltemoo hojii boonsaa gootittiin Oromoo dalagtee kanatti diqqoo atillee argitee hinaaffan sitti dhagaameeti. Onneetu na dhawatee nan hinaafee silaa anatu caalaa ibsuu danda'aayyuu jedheeti hayyee yeroo biraas maali nuti galata rabbii barumsa rabbiin nuu kenne waan akkasii kana qindeessinee dhiyeessuu inuma yaallaayi ati baay'ee galatoomi garuu. Maarreegaa asirratti wanni osoo ibsin darbuun barbaanne walaloo kan qopheesse obboleettuma dubartii akka keetii kan onneen dhahatettuu qopheessee nutti ergee atillee maarree sagantaa itti aanutti harmee teenna tanaaf walaloo bareedduu qopheessitee akka qabattee dhiyaattu abdii qaba. Waadana daggeessisaa jirta Hamza inshallah rabbi du'aa gargaaru walumaan qopheessinaati hayyee gara sagantaa keenya itti aanutti kan guyyaa har'aatti yaadamnu. Maarree sagantaa keenya guyyaa har'aa kan hunda dursu sagantaa kabajamtootaaf dhaggeeffattoota hordoftoota keenya sagantaawwan guyyaa har'aa kan qindeessaa isiniif gaggeessaa jiru an obboleessi keessan Hamzaa Booranaa fi obboleettii teenna Aslii Oromiyaati. Sagantaa keenya hunda dura kan dursu sagantaa oduuti. Sagantaa oduu obboleettiin teenna Asliin Oromiyaa qabattee nuuf dhiyaattee jirti. Sagantaa oduu wajjin turtii gaarii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akkam jirtu dhaggeeffattoota raadiyoo daandii haqaa nagaan keenya bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu. Amma oduu isinitti hima oduu kana kan isinitti himu an Aslii Oromiyaati. Amma mata dureewwan oduu masjida guddichaa magaalaa Finfinnee masjida Anwaaritti mormiin sagalee guyyaa Jumaataa salaata booda dhaggeessifame. Oromiyaa keessatti godinaalee Arsii Lixaa, Harargee Bahaa, Gujii fi Shawaa Lixaa keessatti finiinee itti fufeera. Obbo Baqqalaa Garbaa fi waahiltoonni isaa guyyaa kaleessaa mana murtii federaalaatti dhihaatan kan jedhudha. Amma oduu bal'inaan. Masjida guddicha magaalaa Finfinnee masjida Anwaaritti mormiin sagalee guyyaa Jumaataa salaata booda dhageessifame. Qaamonni garjabeeyyii mootummaa mormiin kun akka hin gaggeeffamneef hawaasa irratti sakatta'iinsa jabaa gaggeessanis uummanni gaa tokko malee mormii isaa dhageessiseera. Mormii gurraandhala 11 guyyaa kaleessaa kana gubbatti dhaadannoowwan dhaggeessifaman keessaa koreen keenya haa hiikamanu, cunqursaan haa dhaabbatu, sagaleen keenya haa dhagahamu kan jedhu keessatti argamu. Mormiin guyyaa kaleessaa yeroo mootummaan duula ahbaashii cimsee itti fufeeti akkasumatti ammas diraamaa kijibaa isaaf piroopagaandaan sobaa koreen dhiifama nagaafachuuf warwaataa jirtu jedhutti mormii kijibaa mootummaa fashaleessuu fi murannoo hawaasa musliimaa agarsiisaadha jechuun himamaara. Yeroo mootummaan qabama keessa seene magaalaa Finfinnee sakatta'iinsaa fi eegumsa jabaa keessa jirtu kanatti ummanni musliimaa sodaa tokko malee sagalee isaa dhageessisuun ammas mirga ofii kabachiisuudhaaf kan murannoo fi kutannoon kan itti fufu tahuu kan mirkaneessee fi mootummaa sodaa keessa kan buuse tahuu dubbatamaa jira.
Oromiyaa keessatti mormiin godinaalee Arsii Lixaa, Harargee Bahaa, Gujii fi Shawaa Lixaa keessatti finiinee itti fufeera. Lubbuun lammiilee qulqulluu hedduus kan darbe tahuu maddeen gabaasaniiru. Ambootti daa'imni waggaa 9 rasaasaan rukutamee ajjeefameera. Obboleettiin daa'ima kanas obboleessa ofii kaasuuf yeroo deemtutti agiin rasaasaan rukuteera. Manni hidhaa Amboo ibiddaan gubate. Lubbuun nama tokkos dabarteetti. Akkasumas Harargee Bahaa Guraawwaatti namni ajjeefameera. Arsii Lixaa guyyoota lamaan dabran haala guutummaan guutuutti jedhamuun mormii cimaa gaggeessaa jirti. Karaaleen hunduu cufamaniiru kan jedhudha. Bal'ina oduu kana akka itti aanutti Hamzaa Booranaa nuuf dhiyeessa. Oromiyaa keessatti mormiin godinaalee Arsii Lixaa, godina Harargee Bahaa fi godina Gujii fi godina Shawaa Lixaa keessatti finniinaa itti fufeera. Lubbuun lammiilee qulqulluu hedduus kan darbe ta'uu maddeen ni gabaasaaru. Ambootti daa'imni waggaa 9 rasaasaan rukutamee ajjeefameera. Obboleettiin daa'ima kanas obboleessa ifii kaasuuf yeroo deemtutti agaaziin rasaasaan rukuteera. Manni hidhaa Amboo ibiddaan gubatee lubbuun nama tokkos darbaa. Akkasumas Harargee Bahaa aanaa Guraawwaatti namni ajjeefameera. Arsii Lixaa guyyoota lamaan darban haaluma guutumaa guututti jedhamuun mormiin cimee finniinaa kan itti fufee fi lubbuun namootas kan galaafatamee fi hawaasni fi qeerroon kallattii adda addaan karaa guutumaa guututti cufaa kan jiranii fi konkolaataa fi qabeenya mootummaa TPLF irratti tarkaanfii barbaachisaa hunda fudhataa kan jiru ta'uu beekameera. Guyyaa kaleessaa gurraandhala 19 2016 godina Arsii Lixaa aanaa Shaashamannee ganda Abaaroo watara bal'aa keessatti hawaasni gandoota 8 kan aanota 3 irraa walitti qabame hamma dhumatti wajjin qabsaa'uudhaaf waadaa seenaniiru. Hawaasni bal'aan yeroo waadaa walii galaa turetti hubaatii uumuudhaaf qaamonni garaa jabeeyyii mootummaa agaaziin yeroo tarkaanfii isaan irratti fudhachuuf dhufanitti ofirraa ittisuuf tarkaanfii fudhatanii hawaasa keessa namni 2 kan du'ee fi isaan keessaa maqaan nu dhaqqabe Haajii Gadaa yommuu ta'u namni sadaffaa akkaan kan madaa'ee fi qaamota agaazii irratti tarkaanfii fudhatameen agaaziin 4 ajjeefameera jechuun maddeen kan gabaasan yommuu ta'u guyyaa har'atti hawaasni guyyaa kaleessaa wal dura dhaabbannaa jaba eegi taasiseen booda qaamonni agaazii fi humnoonni garaa jabeeyyii mootummaa karrifatanii hawaasa irraa dhaabbataniif hawaasnis bikka qabatee gama gaaratti socho'ee akka jiru maddeen keenya naannawaa irraa nuuf gabaasaniiru. Hawaasni gandoota 8 walitti qabamuudhaaf hamma dhumatti wajjiidhaan qabsaa'uu fi mootummaa abbaa irree kana dura dhaabbachuudhaaf mirga isaanii kabajsiisuudhaaf qabsaa'uuf kutatanii waadaa walii galan keessaa gandi 5 Shaashamannee irraa gandootni 2 Wandoo irraa fi gandi 1 Kofalee irraa akka ta'ee fi aanaa Wandoo irraa ganda Baacelee Giggisaa fi ganda Atooyee akka ta'e beekameera. Aanaa Shaashamannee irraa ganda Abaaroo, ganda Jangala Wandaree, ganda Faajjii Soolee, ganda Qarsagaaraa fi ganda Hursaa Simboo akka ta'an beekameera. Aanaa Kofalee irraa immoo ganda Hasee Alkee yommuu ta'u hawaasni akkaan lakkoofsaan guddaa ta'ee dhiirdhalaan diqqaaf guddaa jaarsaaf jaartiin mirga isaanii kabajsiisuu fi watara bal'aa ganda Abaaroo keessatti yaa'uudhaan waadaa wal seensisaa oolaniiru. Sirna waadaa wal seensisu kana irratti maanguddoonni ergaa jajjabaa kan dabarsan yommuu ta'u Oromummaa keessan eeggadhaa bilisummaaf baane malee hattummaaf hin baane kaayyoo baaneef hundumtuu keenya dagatuudhaan qabnu kaayyoon nu baanee fi kaayyoo bilisummaati malee kaayyoo namoota biraa miidhuu miti diina keessan isinuu ni beektuu tarkaanfii barbaachisuu isaan irratti fudhatuu ni dandeessu. Saboota biroo kamuu irratti miidhaa akka hin dhaqqabsine qabeenya nama dhuunfaa kamuu hin tuqina. Namni waadaa kana diige Oromoo irraa miti jechuun hojii isaa dalaganiiru. Qophii waadaa wal galsiisuu guyyaa kaleessaa ganda Abaaroo keessatti gaggeeffame viidiyoo fi suuraaleen guutuu raadiyoo daandii haqaaf dhaqqabuudhaan hawaasa bal'aadhaa fi tamsaasne jirra. Sagalee viidiyoo nu dhaqqabe keessa uummanni waadaa yeroo wal seensisu akkas kan jedhu dhaga'ameera.
sirna waadaa walii seenuu maanguddootaan durfame kana gubbatti maanguddoonni hawaasa Oromoo bal'aa fi qabsoo keenya hundaati nurratti dhiisina jechuun waamicha bal'aa dhiyeessaniiru. Bifuma wal fakkaatuun gurraan dhala 18/2016 godina Arsii aanaa Arsii Negeellee ganda Goodee Duroo keessatti mormii adeemsifame irratti qeerroon magaalaa Goodee halkan gurraan dhala 18 guyyaa kamisaa dabre naannoo sa'a 4 irraa jalqabanii waajjiraalee OPDO kan barbadeessanii fi karaalee Negeellee irraa ka'ee qoree fi kofalee geessuu mukaaf dhagaan kan cufan ta'uu maddeen keenya gabaasaniiru. Akkasumas godina Arsii lixaa magaalaa Negeelleetti mormiin cimaan guyyaa kaleessaaf guyyaa har'aa kan geggeeffame yommuu ta'u qeerroon daandii cufuudhaan agaaziin akka isaanitti hin seenne ijibbaata jabaa taasisaniiru jechuun maddeen nuuf gabaasaniiru. Biyya atleetotaa kan taate dargaggoonni magaalaa Boqojjii mormitti kan makamanii fi qeerroon Boqojjii karaalee kallattii hundaan cufuudhaan humna agaazii magaalaa isaanii keessa qaxxaamuree magaalaalee Oromiyaa godina Arsii lixaa mormiin cimaa itti gaggeeffamaa turetti imaluudhaaf yaalii isaan taasisan isaan irraa kan fashaleessan ta'uu fi dargaggeeyyiin magaalaa Boqojjii ammas mormii isaanii finiinsanii itti fufaniiru. Guyyaa har'aa godina Arsii lixaa aanaa Dodolaa magaalaa Negeellee Meexamaa keessatti agaaziin nama maqaan isaa Abdallaa Bamadiyyaa jedhamu rukutuudhaan lubbuun isaa kan baate fi uummanni reenfa isaa fudhatee gara baadiyyaa kan deemeef namoonni madaa'anis buufata fayyaa magaalaa Negeellee keessatti gargaarsi akka taasifamaa jiru maddeen eeraniiru. Akkasumas godina Arsii lixaa aanaa Dodolaa magaalaan Eddoo guyyaa roobii irraa jalqabee qeerroon dargaggeeyyii magaalaa Iddoo mormii cimaa kan taasisaa turanii fi qaamota kaabinee mootummaa irratti tarkaanfii kan fudhatanii fi waajjiraalee mootummaa kan barbadeessan yommuu ta'u qaamotni agaazii guyyaa jumaataa uummanni yeroo salaataadhaaf gara masjiidatti seenee turetti carraa kanatti fayyadamuudhaan qotee bulaa naannichaa dirqisiisuuf akkasumas doozara fayyadamuudhaan dhagaa karaarraa guursisuudhaan magaalitti keessatti suuqota jiranii fi qabeenya uummataa qaamonni agaazii mootummaa kan saamaa turan ta'uu maddeen keenya bakka irraa nuuf gabaasaniiru. Qeerroowwan godina Arsii lixaa qabsoo kan finiinsanii itti fufan yommuu ta'u dargaggoon kofalee gurraan dhala 17/2016 konkolaataa kaampaanii Trans Itoophiyaa kan mootummaa wayyaanee qamadii qabeenya isaa keenyaa saamaa gara Finfinneetti imala ture qamadii irraa buusuudhaan konkolaataa gubaniiru. Godina Shawaa lixaa magaalaa Amboo keessatti guyyaa kaleessaa barattoonni mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa Awwaaroo fi mana barumsaa sadarkaa lammaffaa hiriira nagaa kan ba'an yommuu ta'u humnootni federaalaa dhukaasa bananiin barataa umriin 9 Eeliyaas Araarsaa jedhamu kan ajjeesanii fi obboleettii isaa kutaa 8ffaa barattu Nageessaa Araarsaa yeroo obboleessa ishee kaasuuf itti gad jettu rasaasan haleelanii kan madeessanii fi yeroo ammatti hospitaalatti akka argamtu maddeen gabaasaniiru. Guyyuma kaleessaa mormii magaalaa Ambootti gaggeeffameen booda magaalittiin kan sagalee rasaasan unkuramtee fi eegisan ammoo mana hidhaa guddicha Amboo keessatti dhukaasni eega dhaga'amaa ture booda manni hidhaa guddaa magaalittii keessaa gubachuu isaa maddeen ibsaniiru. Mana hidhaa kana keessatti hidhamtoonni lammiileen Oromoo akkaan hedduu kan keessa argaman yommuu ta'u namni maqaan isaa Mellese Yuhun Ingidaa dhalootaan magaalaa Shaambuu ta'e mana hidhaa bakka ibiddaarraa baqachuuf yeroo yaaletti akka rasaasaan rukutame ajjeefame maddeen gabaasaniiru. Godina Harargee Bahaa guyyaa kaleessaa aanaa Gurawwaa keessatti agaaziin gurbaa waggaa 16 kan Magarsaa Abdallaa jedhamu ajjeesanii jiranii fi namoota 4 madeessaniiru. Dhiheenyatti Gurawwatti namoonni 4 ajjeefamuu isiniif gabaasuun keenya ni yaadatama. Guyyaa har'aa godina Harargee Bahaa aanaa Gurawwaa magaalaa Laaftoo keessatti dubartiin Oromoo tokko seenaa jabaa dalagdee jirti. Balbala ishee jalatti dhokatee qaama gara jabeessa agaazii dhukaasaa ture qaawa mana keessan eegi ilaalteen booda suuta jettee booda manaatiin naannoftee muka mooyyatiin mataa isa keessa rukuttee meeshaa isaa kilaashii irraa kan boojitee fi hawaasni kilaashii isheen boojite wajjin ishee baatee dhaadachaa kan ture agaazii booji'ames jaarsoliif dabarsanii kennaniiru jechuun maddeen gabaasaniiru. Seenaa gootittiin Oromoo dalagde kan
hawaasni keenya sabaa himaalee adda addaatiin guyyaa har'aa dhaadheessaa oolee jira. Seenaan isheen guyyaa har'aa dalagde kun kan seenatti ishiif galmaa'uu fi namootaan hedduudhaafis kan fakkeenya ta'uudha jechuun haasawamaa jira. Akkasumas aanaa gurawwaa araddaa laaftoo eela xaaxeessaatti har'as mormii isaanii dargaggoonni abbootiin haawwan barattoonni osoo tokkolleen hin hafin mormii isaanii finniinsanii itti fufaniiru. Akkasumas godinuma Harargee Bahaatti uummanni magaalaa Qobboo fi naannawaa ishee hiriira cimaa kan geggeessanii fi hawaasni aanaa baddannoo araddaa illikkoo goba haaroo mormii cimaa geggeessaniiru. Bifuma wal fakkuun hawaasni diqqaaf guddaan qabsoo finiinsee itti fufuun Harargee Bahaa aanaa Dadariitti mormii cimaa guyyaa har'aa dhaadannoowwan adda addaa dhageessisuun hidhaaf ajjeechaan akka boodatti isaan hin deebifne mirkaneessaniiru. Akkasumas dargaggeeyyiin gaara mul'ataa mormii cimaa dhageessisaa oolaniiru. Guyyaa kaleessatti hiriirri mormii godina Harargee Bahaa aanaa Fadiis magaalaa Facaatuu keessatti hawaasan geggeeffameera. Guyyaa har'aa galgala godina Harargee Lixaa magaalaa Hirnatti mormiin yeroo sadaffaadhaaf sirna gaa'ilaa gobbatti geggeeffameera. Galgala guyyaa har'aa salaata ishaa'ii erga salaatamee booda sa'a 1:40 irraa eegalee hanga sa'a 2:30tti dargaggoonni magaalaa Hirnaa araddaa Duwwaa 2 fi araddaa Odanagaa keessatti argaman cidha saahiba isaanii sababeeffachuudhaan mormii guddaa taasisanii jiru. Mormii kanas miilan osoo hin ta'in bajaajii motorsaayikilii fi konkolaataa fe'umsa Isuuzuu fayyadamuudhaan kilaaksii fi sagalee isaanii dhageessuun mormii isaanii dhageessaniiru. Sagantaa mormii kana irratti yoo xiqqaate bajaajiin baay'inni isaanii 20 ol, motoriin ammoo 16 olii fi Isuuzuu lakkoofsaan 6 ta'an qabatanii akka ajaa'ibatti mormii qeerroon dhageessaniiru. Gama biraatiin mormiin finniinee itti fufee godina Gujii magaalaa Nageellee Booranaa dhaqqabeera. Qeerroon magaalaa Nageellee Booranaa dhaadannoowwan adda addaa dhageessisuun gootummaa isaanii kan agarsiisaa turanii fi hidhamaan keenya nuuf haa hiikamuu, saamichi albuuda nurraa haa dhaabbatuu fi waraanni wayyaanee nurraa haa ka'u jechaa sagalee dhaadannoo isaanii dhageessisaa oolaniiru. Akkasumas godina Gujii magaalaa Gannaaleetti qeerroon hiriira mormii jabaa geggeessaa kan oolan ta'uu fi konkolaataa yaabanii mormii kan dhageessaa turanii fi akkasumas dhaadannoo Oromiyaa tuuta kanniisaa biyya ofii maaltu gadhiisa jechuun dhageessisaniiru. Qeerroon godina Baalee aanaa Gaasaraa marsaa lammaffaaf mormii isaanii finiinsuudhaan Oromiyaan biyya teenyaa wayyaaneen biyyi tee Maqaleedhaan nurraa kahi malee jechuun dhaadannoo gootummaaf murannoo dhageessisaa oolaniiru. Biyya teenna biyyi tee Maqalee gadi malee Oromiyaan biyya teenna biyyi tee Maqalee gadi malee kahi malee wayyaanee kahi malee wayyaanee kahi malee Kadena Ballarin Kadena Ballarin Kadena Ballarin Kadena Ballarin Akkasumas godina Horoo Guduruu Wallaggaa Jaardaagaa jaartee magaalaa Jaardaagaa keessatti mormiin kan geggeeffamaa turee fi hawaasni humna waraanaa ofirraa dhorkuu danda'aniiru jechuun maddeen nuuf gabaasaniiru. Mormii Oromiyaa keessatti geggeeffamaa jiru kan laamsheessuudhaaf mootummaan gara jabeessi wayyaanee tarkaanfii hawaasa keenyaa irratti fudhatu irraa boodatti kan hin deebi'in yeroo ammatti sochii hawaasni bal'aan marsaa sadaffaaf geggeessaa jiru kan cabsuuf adeemsa jaarsummaa kijibaa isaa kan jalqabaa jiru ta'uu maddeen gabaasaniiru. Kanumaan wal qabatee qeerroon godina Arsii magaalaa Dodolaa dhaamsa nuuf dabarsaa jedhaniin yeroo ammatti mootummaan qaamota OPDO keessa kan ta'an obbo Shaalee fi obbo Usmaan Jaamaa jaarsummaaf gama magaalaa Dodolaatti akka ergaa jiran odeeffannoo nu dhaqqabeera jechuun kan nuuf gabaasanii fi kanaaf hawaasni keenya jaarsaaf dargaggeessi sochii jaarsummaa kana keessatti haala mijeessuu irraa jalqabee jaarsummaa kana irratti kan argame akka diinatti akka ilaallu nuuf beekaa jaarsummaaf haal duree hedduutu jira san ammoo wayyaaneen guutaa hin jiru dhiiga ilmaan keenya darbeef gumaa baasu miti
har'as nu ajjeesa jirti jechuun qeerroon magaalaa Dodolaa ergaa ariifachiisaa dabarfataniiru. Mormiin haaluma wal fakkaatuun godinaalee Oromiyaa adda addaa keessatti finniinaa itti fufaa kan jiruu fi adeemsi karaa magaalatti cufuu cimee kan itti fufee fi hojiin kun jabaatee itti fufuu qaba jechuudhaan beektonni kan dabarsaa jiranii fi akkasumas qaamota OPDO hawaasa keessa taa'anii mootummaa Abbaa Irree Wayyaanitiif hawaasa basaasaa jiraniif of eeggannoon dhumaa kennameera. Hawaasa qindaa'eef Hamzaa Booranaa. Qabsaawwan ni kufaa qabsoon itti fufaa. Obbo Baqqalaa Garbaa fi waahiloonni isaanii guyyaa kaleessaa mana murtii federaalaatti dhihaatan hiriira mormii Oromiyaa ji'a 3 ol deemaa jiruun walqabatee kan hidhaman itti aanaa dura taa'aa paartii koongireesii federaalawaa Oromiyaa Obbo Baqqalaa Garbaa, Obbo Dajanee Xaafaa fi Aadde Fallaquu dabalatee namoonni 12 mana murtii olaanaa federaalaa Finfinnee Araadaatti guyyaa kaleessa dhihaatan. Hawaasni fi maatiin hidhamtoota mana murtii kan argaman ta'us murtii itti gaafatamtoota kana caqasuuf seenuun dhoowwaa ta'ullee maanguddoota akka Obbo Bulchaa Dammaqsaa fi maatiin hidhamtootaa wajjin namoonni 100 ta'an dhimma kana caqasuuf mana murtii alatti kan eegamu ta'uu maddeen nuuf gabaasaniiru. Akkuma kanaan dura Obbo Baqqalaa nagaa sagantaa keenya irratti dhiheessine dubbifnetti biyyattii keessatti miseensonni paartii koongireesii federaalaa Oromoo hedduun kan mana hidhaatti darbaman yommuu ta'u, Amboo qofa namni 60 himannaa malee mana hidhaa adda addaa keessa jiraachuu isaanii maddeen gabaasaniiru. Manni murtii damee Araadaa dhimma Obbo Baqqalaa fi waahiloota isaa ammas caqasuuf beellama guyyaa 28 akka qabe maddeen gabaasaniiru. Oduun keenya kanadhaa walumaa galatti kana fakkaata. Ammas turtiin keessan sagantaa raadiyoo daandii waaqaa wajjin haa ta'u isiniin jenna. Kabajamtoota dhaggeeffattoota hordoftoota sagantaa raadiyoo daandii haqaa oduun oolmaya Oromiyaa fi oduuwwan biyyattii keenya keessa jirtu kana fakkaata. Mormiin guyyaa kaleessaa masjiida Anwaaritti geggeeffamee fi mormiin biyyattii keessatti kallattii hundaan geggeeffamaa jiru mootummaa qabaa fi cinqaa keessa galchee wanta raawwatu wallaalee wal unkuraa akka jiranis himamaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jara walitti buusee uummata keenya nagayaadhaan keessaa nuuf haa baasu jenna. Obboleettiin asli kanatti aansuudhaan sagantaan keenya maalidha? Kanatti aansuudhaan qophiin keenya itti aanu qophii idileeti. Qophiin idilee qophii aqiidaa qulqulluu kan ustaazni keenya Sheek Muhammad Waadoo nuuf dhiyeessuudha. Garasumatti isin dabarsa. Islaama arganne waan jaalaa badree wabalaadha. Hakkiitti wal waamu yaa Allah kan khayri wal saamu yaa Allah toltuu waliif dhaamu yaa Allah jidduu ummataa takkanuu faragamu muhabbaan jaalala. Islaama arganne waan jaalaa badree يا نور ربي بجنة يا الله وليف دبر فنه يا الله وحدة ما قرفنه يا الله والأركنة واندمنه نبراك جلان إن إسلام أركنه وانجالا فضلي وبرادا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقفتوتا راديو داندي هكا بكجرت نندتي رب خيري دنياتي في خيري جرو آخرادا إسنجلها أوفو بكجرت نندتي نقايا ألامنا نقايا مآماتي رب سبحانه وتعالى إسني فاكن يجارا قم سكنتا كينيا سكنتا عقيدا دبرة سنرى الأدلة على وجود الرب تبارك وتعالى. أيها المسلمون والمسلمات نتي إلمان آدم جامنا إلمان أباتكو كبهاف سينسا قوت جامنا كقبات الشيتي في جلد الشيت اللي قوت جامنا أومان كين خالق عز وجل وأن أومي بكبه
inni nu uume sun isa samiif dachii uume jechuudhatti amanna isatu gabbartii haqa godhata jenna isa tokkochoomsina isa gabbarra fedhinnaa keenyan gabbarru fedhinnaa uumama tokko hin gabbarru makhluuqa tokko khaaliqa hin godhannu seera ilma seera gartee gandi tumee baase seera san seera bulmaataa hin godhannu seera rabbii keenya malee azza wa jalla murtii rabbii keenya malee murtiin takkalleen seerri tokkolleen ka ilmi namaa itti milkaa'u hin jiru itti fakkaata malee rabbiin keenya jiraataa ta'uu isaa maaliidhaan beeyna bi'aayaatihi mallattoolee isaatiin beeyna waan khaaliqni ni jira jechuu irratti nu qaceelchutu jira sanirraa ayatoota isaa sanirraa as-samaawaatu wal ardu irra guddaa uumaadha irra guddaa waan rabbiin uumee nu garsiise samiif dachii ta'uu ilaala na'am imaamul bayhaqiin rahimahullahu ta'ala waan jedhe إذا تأملت هيئة هذا العالم ببصرك واعتبرتها بفكرك وجدته كالبيت المبني المعد فيه جميع يحتاج إليه ساكنه من آلة يود تلتلالت سمي في قرتي دتشيتنا سمي أكاقم بسا منتلال دتشي سجل جرت تنجتشو أكا منتوكو كإجارة متلال سمي قم بسا التلال وان جدو كان جرو قوتو وان منتوكو كيزة كرفي فمي كايا متلال إيه ندو بقى كان ما إخواني منتوكو كأجائبة إجارة يوغر كأمن إساء إجارة كقبان إساء باطن إساء يوكا زراران يوكا قنبسان إساء يوكا كينيان قبان إساء كن تلفم كأمن إساء تلين تلفم كقلمة بمي برهجفم يوغر كيسا إساء تتلي ميشان إرتا أنت كيسا توانياتا كإرجيسا كتلفم تيوغر كان أكنمت أمميتم أكنمت أسجر جنمو ufumaan manni kun dhufee akkanumatti as taa'ee jennamu munama isa ijaaratetu jira jetti aqliin teenya mee haa uf gaafannu namatu ijaarate jenna namni tokko manni kun akkanumatti jira lakki yoo kasiin je'u taate ati fayyaan qabdu ni maraatte jechuun kee hin oolu maaliif kun aqlii namaa keessatti waan beekamaa ta'e tokko miti idan samiin tun dachiin tun khaaliqa isii uumetu jira jechuudhatti amanuu qabna jechuudha ufumaan akkanatti hin jirtu نعم إني نتئت أمن سن الذي خلق السماوات والأرض وخلق ما بين السماوات والأرض وخلق ما بينهما كسمي بدجي أمي وان جدو سميتي في دجي خيسجر أمي ججو متيتي قرى حنقا قرتي أربا قدا قوتي ججو ردوم أيها الإخوة والأخوات الله تبارك وتعالى أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون سأمنكن كوني توكو إسان هنؤمن أكنمت أممني وهملت أممني جابر مو إساني والرواء أمه خالقة إساني جا سمي بدتشي إسان تأمه كان جادو ربنا عز وجل لا إلمنا ما واتك أمم تنتو إلمنا ما وانقرا إسا كيس جرو وهما قرا إسا كيس جرو واللالاف heexoo itti dhugaa jiran duuba idan ayyuhal ikhwa wal akhawaat khaaliqan uume jira jechuudha am khuliquu min ghayri shay'in am humul khaaliquun akkanumatti lafatti uf agarre eenyu ganda duniyaa kanarra nu fide eenyu haadha abbaa keenya ka fide eenyu uumaa jinniitiif insiidhaa ka fide uumaa beeyladaadhaa ka fide huwa allahu azza wa jalla kana gabbartii irratti haa xichinu khaaliqa kana qofa haa sodaannu khaaliqa akkanaa kana qofa galata isaa haa galchinu isuma kana qofa haa sodaannu haqa ibsuu keeysatti dhugaa dubbatuu keeysatti akka uf duuban deebine warri rabbii bulan ka tokkichummaa isaa qabatan walaa yakhaafuuna lawmata laa'im ebalumaal naan je'a hin sodaatan komii warra waa komatuu zigaala warra waa zigaalu warra waa aalatu kana hin laalan dhugaa ibsuu malee dhugaaf dhaabbatuu malee na'am har'aan tanaan keeysatti addunyaan dhugaa kanarraa nama miliisuudhaaf qabsoo guddaa godhe jirti ghazwatul fikr kun duula surriiti televizhiina isaaniitiin gaazexaa isaaniitiin reedoo isaaniitiin meeshaa gartee lolaatiin xayyaara isaaniitiin
هر أنت نتانك إسانيت شيطان لفاتي في كبتينس نعم وتالو جراني جنشو أيها الإخوة والأخوات عقيدة كيتر وني تكوسين ديبسين عقيدة كيتر وني تكوسين ديبسين حاجة في الله قدة وسخني حاجة في الله قدة باطلي حاجة في الإسها فردة الأرتي وفتو بس ديبسين ولو أعجبك كثرة الخبيث ور الشركي هكا في الإسها الدماتو ور كفري هكا في الإسها الدماتو ور هكا إلما نمامي هكا في الإسها الدماتو ور توكي شما ربي سياركا فور أفيقو ور جرينيا كي كدنياتو سيهون قيسو الأفديم كجرينيا كي كآكراسو قيسو الأفديم كتوحيد كيتي في لفتيتي في لفتيتي اللي نمسيسو الأفديم نعم أفدو بسن ديبسين يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وإياي فارحبون قف صدات أجا ربنا عز وجل أنا ما قف صدات أجا قدنا أين تكوت اللي قم كيكي سنكاين يا عبد الله يا أمة الله قدنا ربي توكي شامله صدا خالق توكي شامله يروسن فرماني نروفا يروسن ملكي نروفت لينم مرة نما قنفت نبي كينيا عليه الصلاة والسلام نعم اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم والجبن لينم مرة توحيد ملئسو كيست ليننتئن حقا كيف أتو كيست ليننتئن dhugaa dubbisuu dhugaa mul'isuu dhugaa murteessuu keessatti luynan ta'in نعم أيها الإخوة والأخوات تعوذوا مما تعوذ منه نبينا عليه الصلاة والسلام مغن فدا وان نبي كين إرى مغن فترة ورى توحيد قد فيقو هنتئنا ورى لفا في لفيتي سنقد ليسي برا فيقو هنتئنا مغن فدا لينم مرى نبي كين يعني مغن فت نمني توقع إسلاما نملما ظالمة فاسقة كافرة جاهلة كدينا في الدنيا إسا بربديسو جلا سؤال من قمن جلا ديسون من قمن كمرتي ربين كين آية القرآن كيستين ودبتيجو نمني توكو كإسلام نملما قهد أبدوبا إذن نمني إسلاما فرو إسا فرات أرقو دندو توقع بيجو إسا فلمتو دندو توقع بيجو أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا حيام نقول أمي جنجي ربين كي سبحانه وتعالى ورر ورفمني وفي الرادة بسو كيستي حيام نئساني قول أمي جن نما رورو سرتي أوفي رورو سن وفي الرادة بسون وإن كما تمني وان حيام سي قول أمي وان برباتي ذاتي بل وان تلقمة يجو أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون أكن جاء ربي سبحانه وتعالى yeroo uf nu barsiisu yeroo dadhabbii teenya nu hubachiisu dandeettii isaa yeroo nutti garsiisu waan jedhu mee waan isinirraa bahu san isinuutu uumamoo isinii uumamoo nuutu uuma jedhuuba naam nuutu nama godhee uumamoo moo isiniitu uumaa laalame afara'aytum maa taxrusuun أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون بكلتو لفد دربنسن تأبا يرو فجأسي براغلو وان بلليسي برادي مفكاتو دچي قوتي من آن كيسا بوسي بيه رغرغلشي برادي وان بلليسي فكاتا يرو كنا وإن عز وجل أتشي جلا هركسي سقافي بيه إني رغرغلشي جلا باسي فري اتهدو ميسي يرو سنهاتشيسو waan guddaa nama amansiisun ta'u eenyu akkana dalaga kabiraani jira addunyaa wal geeysee mari'attee akkanatti biyyee jala harkisnee baasuu qabna jettee talkanii guyyaa biyyee jala harkistee ol fiddanii jirti la akkas dalaga eenyu allahu subhaanahu wa ta'ala idan gabbartee haqan godhatu isaaf jecha xiccuu isaaf jecha du'uu haqan godhatu rabbii subhaanahu wa ta'ala nurra haqa godhataa jechu naam mattakhadha allahu min waladin وما كان معه من إله إذن لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض ربين كن سبحانه وتعالى علمن كب انتلن كب جارتين كب قبر ما انتكوك بدا في قموجي قبرني كدتشي تكل لين سولين انجر إيسا كوف كواهن تأرقم سيس نعم كوني أمنتي كن يجر أدوب وصو خالقني براك جراتو تاتي
akka mootoleen addunyaadhaa silaa heddumina irraa walloltee wasanaa walirra baatu kanatti silaa wallolee ilaahiin hedduun osoo jiraate wal fixa jechuudha rabbiin tokkichi qofa jiraatu wanni itti beeynuun inni samiif dachii uume kabiraa osoo jiraate silaa 2 3 4 5 osoo ta'ani silaa ka wallolan ta'uu dhagarra jechuudha kun hin jiru duuba uf nu beeksisee rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala dalagaa isaan hubachiisee dandeetti isaan nutti himee waan jiru يا أيها الناس اعبدوا ربكم جاء الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون يا نمه قبل ربي كيسا كيسن والرئيس اندرات الليك كيسن سسودج نعم الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء أكلت لك ونعم إساء كدتشي أفاسني قول كسميتنا جارمتوك أسني قول كبشان قبر إسني الأنجلاس كفري إسني باس كان ولينو إسن قبر ما بلا يمتني يجور أبر فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون جاء آخر آيات التجوفي نقول إنا قبر ما برو الله ولين إذا أكنا كان الإستني كبيرو التنسين ناجاتو أيها الإخوة والأخوات إذا كان كركو كيسان مفولو أيها المؤمنون إيادنا قم ربي خيسني درمتنا قم إساء ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكهم النار يرو ركون قبوت فنا ظالمة دين قرتي حركان بوسا هنيتنا فاسقة أدوي جلان باسا هنيتنا فرماني قم قرتي ور كفريتين نرفته هنيتنا قم ربيتين فرماني رفا نعم قم ظالمة هن إركتنا نجا ربين هن إركتنا جا أيبتغون عندهم العزة جبين بر بربادني جاء ربين بر نعم والعزة لله ولرسوله وللمؤمنين جبين لا ينجد ربي عز وجل بك جبين يجر خالق بيرا أتي جبين بربادن نعم جبين ربي مؤمن توتك النجر نبي محمد في ربي جبين يخن جبين خالق بيرا بربادن ربي خيسن إذا تركتاتي هم نتيسن تبروتيسن سبكيسن هوريكيسن كان رتركتو إيسا خالق خيسن إذا تركتاتي قام ربي يدا ربي أيوب الركو خيسا باس اسم باسا وأيوب إذ نادى ربه أني مصني الضر وأنت أرحم الراحمين كأيوب الركو باس كقراب أرطمي خيسا باس اسم باسا اتي يدا ربي موسى فرعون جناباس اسم باسا يا مسلم توت اتي يدا ربي ركتا ميقاتم ركو خيسا فود اللهم انصرنا ولا تنصر علينا وكلنا ولا تكن علينا اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين اللهم أهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين آمين يا رب العالمين اللهم أهلك الأحباش ومن تابعهم ومن شايعهم ومن عاونهم ومن كان على نهجهم يا حي يا قيوم اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أخرج المسجونين من أيدي الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين آمين يا رب العالمين سقطتك إنك أتلامنا ربين وأنبرنا وافام سيسو اتلو هذا ليسيسو جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم وجعل الجنة الفردوس مأواكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مع السلامة الإسلام أركني وانجالا فضلي غفراتا سكادنا ربي يا الله كل سي قلبي يا الله همتون الرا دربي يا الله نفسي يا في لسان الراكبي يسمالو كجدا الإسلام أركني وانجالا فضلي غفراتا قلبي نوها طهرو يا الله والرقم تنوارو يا الله قداديني جارو يا الله نو كجلج ربي نوها غرغارو كني كان ساجلا آمين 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 أستاذك إن دعائي سن يرو مرانوف تاسفتن دعائي ور جلتوت ور حواسك إن هيدو ور حواسك إن رور رسورة نوف تاسفتن يرو هند آمين أكسمس ور غراف بلتوت أهباشا ور سان ديگر ور سان جل ديم ربين سبحانه وتعالى حاج أبسو رب أمتك إن نجادا جرانو هباسو ور أكيدا قل قلو قبته ور كايو أممه بيكي ور
sirriitti rabbii gabbaru irraa rabbi nu haa taasisu ustaasa keenya umrii dheeradhaa marreegaa sagantaan keenya ammas itti fufeera sagantaan keenya itti aanu maalidha obboleettiteen Aslii qophiin itti aanu qophii haaraa biqiltoota sunnaa jedhudha qophii kana har'a eegaluu keenya mitiiree akka haarawaa Hamza eeyyen qophiin kun qophii biqiltoota sunnaa jedhuun shiira mootummaan yeroo ammaa kanatti duula hawaasa keessattuu dhaloota haarawaa kan ahabaashidhaaf cuuphuuf hojiin inni hojjetu akkaan guddaadha kana ilaalchisee raadiyoon daandii haqaa sagalee hawaasa muslimaa ta'uu ishee wajjin rakkoo hawaasa muslimaa xiyyeeffannoo keessa galchitee haala wayitaawaa xiyyeeffannoo keessa galchitee raadiyoo ummataaf dhaabbatte wajjin dhimma aqiidaa irratti akkuma barnoota kenninu ijoollee keenyaa xixiqqoo irratti duulli geggeeffamu maal akka ta'e saaxiluudhaaf ijoollee keenya barnoota qabsiisuudhaaf qophiin biqiltoota sunnaa guyyaa har'aa tokko jedhee jalqabee jira qophii kana kutaa tokkoffaa guyyaa har'aa qabannee dhiyaannee jirra qophii kana wajjin turti gaarii kayo kabuna lala kayo kabuna lala kayo kabuna lala kayo kabuna lala kayo kabuna biqiltoota sunnaa biqiltoota sunnaa daa'imman irratti xiyyeeffata torbanitti si'a tokko isiniif dhiyaata biqiltoota sunnaa kayo kabuna bismillah alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam hordoftoota raadiyoo daandii haqaa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh fayyabadha kabi raadiyoon daandii haqaa akkuma beektan fadhii hawaasa guutuudhaaf hundaa'e kanaaf jecha wayitii ammaan tanaatis dhimma daa'immanii fi dhimma dubartootaa ilaalchisuudhaan qophii haaraa si'ana jalqabnee jirra qophii haaraa keenya kanarraa inshallah kan daa'immaniitiin kan isiniif jalqabnu ta'a akkasumas mata dureen keenyarraa kan daa'imman irratti xiyyeeffate isiniif dhiyaatu eenyutu itti gaafatama mata duree jedhuun obboleeyyan keenya yaamsisoo ofiitii fi akkasumas naayilii nabuukee kan isiniif dhiyeessan ta'a qophii isaaniitii wajjin turmaata gaarii kayo kabuna lala kayo kabuna lala bismillahi alhamdulillahi assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dhaggeeffattoota jaalatamoo kabajamoo kan hordofaa jirtan reediyoo daandii haqaa qophii biqiltuu sunnaati qophiin biqiltuu sunnaa akkaataa guddisa daa'immaniif naamusa ijoollee irratti xiyyeeffata gama qopheessee isiniif dhiyeessuutiin an yaamsis wobiitii fi anis naahilee abuukiti tole yaamsis gaafii takkaan si gaafadha rakkoowwan daa'imman irra gahaniif akkasumas aqiidaa ijoollee xixiqqoo kan badaa jiruuf eenyutu itti gaafatama naayili gaafiin tun iddoo duwwaadha moo filannoo qaba lakki iddoo duwwaadha deebisi kaa hin dandeenye akkas taanaan anaa fi dhaggeeffattoonni keenyas qophichumarraa hordofnu qophii teenyaa wajjin turtii gaarii eenyutu itti gaafatama ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam lubbuun cufti fixraa irratti dhalatti jedhan haadhaa fi abbaatu jijjiirama garii yahudaa garii nasaaraa gochuun akkasumas majuusaa yookaan warra ibidda gabbaru taasisu fixraa jechuun maal fixraa jechuun karaa islaamummaa jechuudha daa'imni cufti akkuma dhalateen tawhiida irratti uumama aqiidaa qulqulluu qabaate eeyyen sammuu xaliilaan tokkichummaa rabbii mirkaneessa fakkeenyaaf daa'ima tokkoon ayna allah jechuun rabbiin eessa jiru osoo jenneeni gara samii qubansiif akeeka kun tawhiida irratti dhalachuu isaanii nu agarsiisa garuu wayitee ammaan tanaa ahbaashii fi shi'aan wal ta'uudhaan sammuu daa'immanii jijjiiruuf aqiidaa qulqulluu ijoollee faaluuf halkaniif guyyaa hojjechaa jiru dhiiroo firqaaleen cufti daa'imaaf dubartii maaliif irratti xiyyeeffatu firqaaleen cufti daa'imaaf shamarran jiddugala wanti godhataniif dubartiin boru haala taati daa'imni immoo qaama dhaloota boruu dhufuuti kanaaf egaa isaan xiyyeeffatanii halkaniif guyyaa wanni dhamaaniif mootummaanis taanaan wanni inni dalagaa jiru kanuma Dr. Shifarraaw waggaa muraasaan dura daa'imman umri isaanii waggaa 18 hin gahin Qur'aana akka hin qaraane jedhee ture. Mootummaan biyyattiitis shamarran hijaaba uffatanii akka hin baranne dhawu. Duboo rakkoo tanaaf eenyutu itti gaafatama? Ana moo si? Isa moo isi? Hundi keenyaa'uu itti gaafatama. Keessumattuu haadhaa fi abbaan keenya dirqamas itti gaafatamas Rabbiin keenya isin gubbaa kaa'ee jira. Qur'aana isaatiin akkana nuun ja'a. yaa warra rabbitti amantan lubbuu teessan tiisaa
lubbuu warra keessaniitis tiisa ibidda jahannam kan dhagaa fi namaan qabsiifame sanirraa baraara. Ayatni Quraanaa kun kan nuuf addeessu mataa keenyatti aansuudhaan maatii keenya akka tiisuu qabnudha. Duboo meeqa keenyaatu ijoollee teenya ibiddarraa baraaru jira. Bisa isaa haadhaaf abbaa keenyaaf hindisa. Maatiin keenya kan nu barsiisuu qabaniif sababa gurguddoo lamaaf. Tokko ibiddarraa nu baraaruudhaaf. Lammaffaan dirqama isaanii bahuudhaaf. Kana malees yoo karaa khayrii irratti nu guddisan duniyaa irratti illee jal'annee akka isaan hin rakkisneef. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hojiiwwan gaggaarii duniyaa irratti hafan keessaa jechuunis eega fuula Rabbii deemnellee wanni ajrii ittiin argannu waa sadii nuun jedhan. Sadeen keessaa tan duraa sadaqatul jaariyaadha jechuun waan faayidaa qabu kan nuti hojjannee deemne tokko kan namni biraa nu booda irraa fayyadamudha. Fakkeenyaaf masjiida ijaaruu, madarasaa fa'aa akkasumas biqiltuu adda addaa fa'aa kan nuti dhaabnee deemne namoonni biraa gaafa irraa fayyadaman ajriin nuuf deema. Qabxiin lammaffaa ilmi barsiisuu. Beekaan tokko gaafa duniyaa irra jiru namoota barsiisee kan deemu yoo ilmi san dhaloota irraa dhalootatti kan darbaa deemtu waan taateef hanga guyyaa qiyaamaatti miindaa ni argata. Qabxiin inni sadaffaan immoo ilmoo gaarii yoo dhiisanii deeman ijoolleen san isaaniif du'aa waan kadhattuuf jecha akkaan warra isaaniif fayyadde. Kanaaf jecha haadhaa fi abbaan keenya karaa khayrii irratti nu guddisuu qabdu. Egaa bayyeewwan keessan dhiira moo dhalaa argachuu barbaadan jennee yoo isin gaafanne dhiira jettu. Garuu hadiisa kana eegaan isin yaadachiise booda hawwiin shamarran argachuuf qabdan akka dabalu hin shakku. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam namni shamarran lama guddisee jechuun karaa haqaa irratti mana isaaniitiin gahe jannata akka seenu anaatu wabii tahaaf jedhan. Gabaasa biraa keessatti immoo anaaf namni sun akka quba elamtuutii fi quba jidduuti jedhan. Jechuun isaanii anaaf inni jannata keessatti ollaadha jechuudha. Maarree nabii tahuu namni hin feene jira? Hin jiru. Kanaafuu ijoollee teenya shamarranis ta'ee warra dhiiraa karaa sunnaa irratti guddisuun duniyaa fi akhiratti illee miindaa guddaa hammaarrachuu nu dandeessisa. Kanaaf Rabbi nu atiisu isinis nu tiisa. Egaa dhaggeeffattoota kabajamtoota keenya waan arra qabannee dhufne kanuma dhageessan kana fakkaata. Torban qophii biraatiin waliddachaan. Hammasittuu yoo yaada qabaattan ergaa keessan gara toora WhatsApp-tiin nu dhaqqabsiisa. Gama keenyaan asumatti goolabnaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maashaallah biqiltoota sunnaa maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo daandii haqaatiin ni galatoomfannaa akkasumallee rabbiin warra isaan tiisuu godhu haadha abbaa keenyallee warra itti gaafatama bahan isaan haa taasisu jecha qophii raadiyoo daandii haqaa hafan wajjin turmaata gaarii. والسلام عليكم ورحمة الله. Kayo kabuna lala, kayo kabuna lala, kayo kabuna lala, kayo kabuna lala, kayo kabuna. Hayyee dhaggeeffattoota keenya qophii biqiltoota sunnaa kanarraa barumsa guddaa akka argattan nan abdadha. Qophiin biqiltoota sunnaa kun immoo ijoollee keenya yeroo ammaa ijoollee biqiltoota keenya yeroo ammaa aqiidaa afaashummaa barsiisuuf mootummaan eegale kanarratti hamma tokko barumsa kennaaf jennee warreen kana qopheessitanis Rabbi jazaa keessan isiniif haa deebisu mindaa keessan jannata jedha. Kanatti aansee immoo maaltu jira? Maarreegaa dhaggeeffattoota keenya afaan duwwaa goonee dhaggeeffattoota keenyadhaa fi nashiidaa tokko affeerree gama sagantaa du'aa itti osoo tarkaanfanne. Maal sitti fakkaata buleetiteen Naasri? Dansaadha garasumatti yaada barru. Kabajamtootaaf dhaggeeffattoota hordoftoota keenya maarreegaa nashiidaa dinnee ganda wallaalaa dinnee jette nashiidaa obboleessi keenya Saif al-Islaam waa'ee ahbaashii irratti xiyyeeffannoo taasifte kan isiniif dhiheessina turtiin keessan nufaan haa ta'u. Dinne ganda wallaalaa dinne علماء قدوا كبنا ولا لا لبنان فينو دن قند ولا لا دن ولا لا نواغنا كبنو دن ganda wallala dinne
ganda wallala dinne ganda wallala dinne ganda wallala dinne ganda wallala dawaisan dabbannu nuti warra hayyooti wallaalaan gannaan qabnu waan isaa humaan feenu ahbaashin too'ibanne nutiin bareedaa qabna islaamummaa tuudhanne dinne ganda wallaalaa dinne ganda wallaalaa ayyoo gurguddaa qabna nu yoom ilmi rakkanne wallaalaa biyya lubnaan yoom nuuf fidaa kadhanne machaayaa isin muudan nuti yoom hangeeffanne dinne ganda wallaalaa dinne ganda wallaalaa yaa obboleessa kiyyaa khadiina jala jeetu khamindaa keetii jette muslima fichisiiftu dunyaa jarrisii khannoon waajiruun siin bal'attu duniyaa jaraa dhabdeef jiruun si jalaan baddu wajii khayrii sii taate rabbirraan badhaafamtu tuni maasiyaa guddoo ta'irraa gaafatamtu osoo ajallin gayin maaliif hin too'ibattu rabbuun araaramaa too'ibaa shirkillee taatu dinne ganda wallaalaa dinne ganda wallaalaa yeroo keen qisaasini dafii qalbii godhadhu gandi afbaashii hamaa yeroon keeysaa fe'adhu ummata mufachiifteef waywaadhu araarfadhu of ergatin deemini fuuldura tarkaanfadhu dinne ganda wallaalaa dinne ganda wallaalaa islaamumatti duulteef jarri waasin jajatu gaaf tokko si salphisaa beeki waasin rifatu akka junaydii saaddoo xiqqeeysee si salphisaa fedhu haansi diree jiraa keesi fannisaa dinne ganda wallaalaa dinne ganda wallaalaa خجل دمت دينا ديني يوم دينما ما ددت إرادة بدا أخوة إسلام ما فاهمتو فما تواهندما بل من كبتني توي بدو هرؤما يوغرا ناس ديبتي رب السيف أرارما dinne ganda wallaalaa dinne ganda wallaalaa dinne humaanu dinne habaashiin hin fudannu islaamummaan nuuf lubbuu isii hin gurgurannu miliyoonni 40 hundi haa turuuramnu ahbaashiin jilbeeyfannu hanga dachirraa dhumnu dinne ganda wallaalaa dinne ganda wallaalaa kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota hordoftoota keenyaa sagantaa keenyaa tokko lama jennee jalqabne kunoo gama goolabutti deemaa jirra sagantaan keenyaa gama goolabamutti deemaa jira kanatti aansuudhaan qophiin keenyaa inni xumuraa maalidha boletti teenaasriin qophiin keenya inni xumuraa keessummaa guyyaa har'aa qabannee dhiyaannuudha keessummaan guyyaa har'aa akkuma isin beektanuu fi kan jaallattanu gaazexeessaa OMN kan ta'e keessummaa keenya Usmaan Ukumeeti wajjin obboleessi keenya Hamza Boranaa turtii bal'aa taasiseera. Mee walumaa galatti waan maal faarratti gaazexeessaa kana wajjin turtii kan taasifte Hamza?
Akkuma beekamu gaazexeessaa Usmaan Ukkumee wajjin turtii taasifne kana keessatti yeroo hedduu gaazexeessaan Usmaan Ukkumee ni gaafata malee hin gaafatamu. Maarreegaa maaf ati hin gaafatamne jechuudhaan isatti bilbilee gaafannee jirra. Hardhas isa gaafatamaa taasisnee jirra. Yeroo hedduu ni gaafata maaf ati hin gaafatamaa hin taane wanta si bira jiru nuuf kenni jennee gamasatti imallee jirra. Obboleessi keenya gaazexeessaan Usmaan Ukkumee nu simatee haala gabaasa ittiin qindeessan yeroo biyyatti bilbilan maaltu isaanitti dhaga'am jalqabbii qabsoo kana keessaa kaasee hamma qabsoo marsa tokkoffaa lammaffaa sadaffaa adeemsa jiru akkamitti akka ilaalan maal akka hubatan adeemsa mootummaa tarkaanfii inni fudhataa jiru akkasumas gama biraan baratame oppidiyoodhaaf kallattii hundaan dhaamsi darbuun ni jira oppidiyoof dhaamsi inni dabarsu maalidha qeerroof dhaamsi inni dabarsu maalidha qabsoo hawaasni muslimaa geggeessaa jiru kanallee raalchisee turtii wajjin taasifne jira maarreega dhageeffattoota keenya nufaana eegi dhageeffattoonni keenya bu'anii inshallah fedhii rabbiitiin ergaa guddaa ni argatu jennee yaanna obboleettii teenya asli. Hayyeka Hamza dhugaadha gaafiif deebii ati taasiste kana dhaggeeffachuuf si'aayina guddaa keessan jira dhaggeeffattoonni keenyas akkasuma natti fakkaata mee garasumatti waliin haa dabarru. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم كبجمتوتا فدغيفتوتا هوردوفتوتا سغنتا راديو دانديقا كنتم سغنتا راديو دانديقا غويا سبتي اسنيف دربا جرتودا سغنتا كينا غويا ردا كيست كيسوما قبنا كيسومان كينيا غويا ردا كان يرو هندا غافتو كان غافتامين بيكني فكاتا كيسومان كينا غازيتيسا OMN Oromia Media Network Usmaan Ukkumeedha Usmaan Ukkumee yeroo hedduu ni gaafata hin gaafatamu hardhammoo raadiyoo daandii haqaarratti gaafatamuuf taagaa mee jalqaba keessummaa keenna qilleensa gubbaa jiranii haasimannu obbo Usmaan assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh Hamza Borana an haalufu ana bagana eegdan akkam jirtu alhamdulillahi rabbil alamin akkam jirtan nageedi baraadha fayyaa naga guutu akkamiti fayyaa baga jiraatan gaa har'a gaafatamuuf teessan gaagaa dhugaadha guyyaa tokko gaafatamuunis hin jira akkuma gaafattutti gaafatamuu waan hin oollee fi isinis hojjettoonni daandii haqaa akkasumas dhageeffattoonni reediyoo kanaatis naafeeruu keessaniif hedduu galatoomaa ulfaadha Hamzaa keenya. Haqiqatan nulleen waamicha keenya yeroo gabaabaa keessatti nuuf deebisuu kan keetiif hedduu si galatoomfanna maqaa dhageeffattoota keenya hundaan dhugumatti warroottan gubaan hawaasaa keessaa iyyoo deebii hawaasallee deebii namoota dhuunfaa hunda deebisuudhaaf yeroo kamuu qophii ta'uu isaanii nuu mirkaneessitanii jirtan jazaakallahu khairan mee haala waliigalaatiin Usmaan gaafiiwwan gaggabaabaa gaafiiwwan illee jechuun dandeenyu mariidha kan waliin gaggeessinu gaafii ennaa jennu kana gaafiiwwan kana keessatti illee mariitu jira tole gamee haaluma waliigalaatiin sochiin fincila diddaa garbummaa Oromiyaa keessatti kallattii andaan marsaa tokkoffaa lammaffaa sadaffaa jedhee finniinaa itti fufaa jira adeemsa deemamaa jiru kan akkamitti ilaalta gaazexeessaa ta'uu kan keetiin guyyuu irraa guyyuutti biyyatti bilbilaa hordofuu wajjin adeemsa deemamaa jiru kan akkamitti ilaalta Usmaan keenya. Tolegaa Hamzaa irra deebuudhaan ammas hedduu galatoomii jecha daawwattoonni yookaan dhageeffattoonni rada haallee bakka jiranitti nagaanni kiyya onnee irraa burqeessinaa dhaqqabuun jedha gaa kallattiidhaan marii kennaa yookaan gaafii ati nagaa naa dhiyeessitetti seenuudhaaf akkuma beekamu mormiin guutuu Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru yoo xiqqaate ji'oota 3 ol lakkoofsiisee jira. Ji'oota 3 kana keessatti ammoo addaan hin cinne akkuma nutis gabaasaa turreetti akkuma isinis gabaasaa jirtanitti miidiyaalee birootis gabaasaa jiranitti ka'umsi mormii kanaa maali eessarraa ka'ee garamitti deemamaa jira mormiin kun maal qabaa maal of keessatti hammataa kan jedhu hedduu gadi fageenyaan xiinxalluunis barbaachisaadha. Jalqaba irratti gincitti jalqabee mormiin kun ginci jechuun godina Shawaa Lixaa aanaa daandiitti 12 bara 2005 jechuudha kan jalqabee sababni inni irratti jalqabes waa lama. Tokkoffaa maastar pilaaniin Finfinneedha hojii irra akka oolle maastar pilaaniin Finfinnee kun aanaalee 37 magaalaa 37 fi aanaalee 17 of jalaa akka qabu
akkasumas hektaara miiliyoona tokkoo fi tuqaa lama qotee bultoota lafarraa kan buqqisu waan ta'eef qotee bultoonni Oromoo kun hin miidhamuu beenyaan gaaniin kafalamnee fi eenyummaan Oromoo aadaan seenaan afaanis ni dhaalama Finfinnee jalatti maastar pilaanii kun yoo hammatamu taate jechuudhaan mormiin ka'ee tokko kanaa lammaffaa immoo dhimma bosona Cilliftiin wal qabatee achuma naannoo Shawaa Lixaa keessatti jechuudha. Inni sun bosonni keenya manca'uu hin qabu. Bosonni wayita manca'e immoo gogiinsi haalli qilleensaa dhabamiinsi baa hin heddummaataa hongee uumameen namni ni miidhamaa hin beelamaa horiinis ni dhumaa kan jedhu. Ammas bosonuuwwan garaagaraa gosa adda addaa biqiltuu san yookaan san jiraatanis ni hamu ni manca'u ni dhabu kan jedhuu fi gaaffii silaa mootummaan bosonaa kunuunsuu qabu uummanni mootummaa bira dabaree gaafachaa ture jechuudha. Ka'umsi achirraa jalqabee ummanni haqa isaa gaafannaan qabeenya isaa gaafannaan diinagdee isaa gaafannaan ka'umsi achirraa babal'ate guutuu Oromiyaa keessa yeroo gabaabaa keessa wal dhaqqabee jechuudha. Achumarraa kan ka'e hanga godina Shawaa Lixaa guututti wal dhaqqabsiise Wallagga Lixaatti Bahatti Qeellam Wallaggaatti Horroo Guduruutti hedduu dhaqqabe. Achirraa tarkaanfatee saqee gidduu naannawa Burjuu Sulultaa lafoota amma zoonii Salgan inni jalatti deebisan jechuudha. Achirraa tarkaanfatee Harargee Bahaa Harargee Dhihaa guutuu wal dhaqqabe. Amma eessa dhaqee Liigala Arsii Lixaa dhaqqabee jechuudha. Fakkeenyaaf Arsiitti yoo fudhanne Asallaa naannawa Roobee Diidaa hanga naannoo Shirkaa kanallee dhaqqabee ture dhugaadha. Amma immoo bal'inaan eessa dhaqee Arsii Lixaa irratti geggeeffamaa jira ammaan kana jechuudha. So wal faana wal duraa duubaan marsaa tokko lama jechuudha osoo addaan hin dhaabbanne mormiin ummatichaa kun karaa heeraaf seera nagaa qabeessaan fufee jira akka nu odeeffannoo naannaa turretti. Mormii kana keessatti ammoo maal ta'e yoo xiqqaate yeroo ammaa kanatti namoota 260 kan gaatu ji'oota sadiin kana keessatti waraana agaazii fi poolisii federaalaatiin akka ajjeefaman manni biyya keessaa nutti himaa jira. Namoonni kun 12,000 gahantu manneen hidhaa garaagaraa keessatti dararamaa jira kan jedhamu odeeffannoo akkasii nuuf kennanii. Kanaan ala ammoo namoonni 1,000tti lakkaa'aman ammoo madaa'anii yaala gahaa dhabuudhaan rakkinaaf dararaa keessa jiraachuudha. Ka'umsi mormii kan akkas ture achirraa jalqabe jechuu fi gabaabaa Hamza. Jazakallahu khairan. Subhanallah. Dhugumatti gaazexeessaan akkas ta'uudha qaba odeeffannoo ragaalee qabatamoo hojiidhaan akkasitti akkaataa isin duka bu'aa turtan gabaasa dhiheessaa turtan haala gabaabinnaadhaan gabaasa baatii sadii lafa nuutanii jazakallahu khairan obbo Usmaan meegaa gara biyyatti si deebisa yeroo biyya turtetti mootummaa abbaa irree kana hojiidhaan sirna isaa keessatti illee barattee sirna isaa keessatti illee hojjechuudhaaf illee keessa turte natti fakkaata. Achuma keessa baateetidha gara baqannatti kan imalte. Uummanni kun akkuma ati ibsitetti gaafin inni gaafate inuma deeggarsa kan mootummaaf ta'uudha. Wanta mootummaan guutuu dadhabe mootummaan fakkeenyatti bosona mancaasuu wantoota akkasii irratti xiyyeeffannee kennee osoo hojjechuu qabu osoo inni xiyyeeffannoo irratti hin kennin immoo uummanni waan kan irratti xiyyeeffannoo godhe jennaan inuma irra galchee waan kan akka hammeennatti godhe gaafii mirgaa gaafii dhimma maastar pilaan illee akkasuma hawaasa mancaasuu irratti akkasumas mirga abbaa biyyummaa uummata Oromoo kana barbadeessuu afaan isaa aadaa isaa kana cafaquudhaaf yaada inni taasisu kan dura dhaabbannaadhaan irratti qabsaa'aa ture. Maalidha mirga gaafachuu keessatti saalifii amma ta'e kanatti adeemsa mootummaan kun deemaa jiru kan ammoo katarkaafii inni ittiin fudhataa jiru jalqabarraa kaaftee mootummaa kan bifa akkamiin ilaalta bifa akkamiin hubatta? Wantoota kana waa'ee waggoota 25 keessumattuu mootummaan amma biyyattii san bulchaa jiru waggoota 25 erga bulchuu jalqabee lakkoofsisee jira karaa lakkoofsisee hojii humnaan aangoo sirna bulchiinsa dargii abbaa irree san garagalchuudhaan aangoo kanatti ba'ee mootummaan uummanni salphile mootummaan humnaan aangoo qabatee bulchiinsa biyya sanii kan geggeessu humnuma kaleessa aangoo qabatee geggeessa jechuudha. Kun amaloota abbootii aangoowwan humnaan biyyattii tokko qabatanii keessatti kan mul'atudha. Fakkeenyaaf akka Laayibeeriyaa, akka Ivory Coast, biyyoota akka Chaayinaa Kooministii kana warra akka Kooriyaa kaabaa. Mootummoonni kunniin humnaa warroonni sadarkaa aangoof humna isaaniitti irree isaaniitti abdatanii aangootti ol ba'an biyya isaaniillee akkasumatti humnaan bulchan jechuudha. Adeemsa isa keessa ammoo warraaqsi uummataa yoo babal'atu mootummoota jajjaboo yookaan abbaalee ta'an kana
yeroo galli qimsee fa'aa akka galaanaatti fudhatee ka deemamu. Akkuma mati jalqaba kaafte wayitaan biyya turetti barataa ture mana barumsaa wayita turetti mormiileen garaagaraa turanii fakkeenya bara 2000 keessa bosonni Oromiyaa manca'uu qabu, bosonni Oromiyaa gubachuu qabu godinaalee 5 keessatti yeroo gubate mormii gurguddaa ture mormii sanii wal qabatee barattoonni akka barattootaattis mormii gaggeessaa turre gubachuu qabu bosonni dhaamuu qaba kan jedhamu yuunivarsiitiilee garaagaraa irraa barattoonni hedduun itti hirmaatanii akka dhaamuuf sadarkaa tattaaffii godhanitti mootummaan ammoo barattoota kanaaf hayyaman kenne maaliif achi deemtaniiti mormii biraa yookaan jeequmsa biraa uumuuf sababa jedhuun barattoota kanaayyuu hin dhoorge. Dhoorgamuu hin qabnu jedhanii barattoonni fakkeenya bara 2001 illee bara 2001 keessatti yuunivarsiitiin Finfinnee akaadaamik siisteemii bulchiinsa yuunivarsiitichaa wayita gaafatetti mormii ka'een 41 du'anii saba saniin guutuu Oromiyaa keessatti barattoonni keenya ajjeefamuu qabu jedhanii bara 2002 keessa waa'ee xaa'oo fi gibira qotee bultoonni humnaa ol nutti ta'e kaffaluu hin dandeenyu jedhanii mikka'ee barattoonni mormii guddaa kaasanii bara 2003 akkasuma bara 2004 wayita Finfinneen muramte amatti deebi'uu qabdi jedhamuun illee mormii guddatte barattoonni 360 ol daangaa Keeniyaa qaxxaamuraniiti humnoota Keeniyaatiin ammoo qabamanii biyyatti akka deebifamanii torchi ta'an barattoonni 365 ammoo barumsa isaanii yuunivarsiitiilee adda addaarraa akka adhaman ugguraman taasifamanii turan bara 2005 keessa ammoo keessattuu 9 bara 2005 mormii guddaa ture fincila diddaa gabrummaa maqaa jedhuun barattoonni hedduun itti wareegaman bara 2006 akkasuma ture bara 2009 2014 yoo deebine ammoo maastar pilaanii Finfinnee irratti mormii ka'een namoonni 78 ol ajjeefamanii jiru bara 2010 illee 2010 jalle keessumattuu mormii kanaan wal qabatee keessattuu kammaa kanatti yoo gabaabsuudhaaf Gujii aanaalee garaagaraa keessatti keessumattuu Meedrook laga Dambii albuuda Alaamuddi irratti mormii guddatu ka'e ummanni Gujii ummanni Booranaa mormii gurguddaa kaasan mormiin isaan maali Meedrook laga Dambii albuuda dhangala'aa fi summaatu warshaa kana keessaa ba'a. Summaan kun ammoo yoo baheetiin jiru faalama naannawa sanii dhukkuba uummata irratti loon irratti beelladoota irratti miidhaa adda addaa dhaqqabsiisaa faalamni kun nurraa haa dhaabbatu qabeenyi kun Oromoof haa ta'u meeshaa daabni achi keessaa galu abbootii mootummoota dhuunfaa sanii fi abbaa qabeenyaa qofa fayyadamanii uummanni naannawa sanii dhaabatee hiriiraan qamadii shame kana kadhataa beela irraa kan ka'e kanaaf kun nurraa haa dhaabbatu qabu qabeenyi asii haa fayyadu tajaajila qabeenya abbaa fayyadama qabeenya kanaa ta'uu qabna kan jedhu mormiin guddaan deemamaa ture jedhu argammaatti itti jira jechuudha. Har'aan kana fakkeenya Boorana keessa aanaalee hedduu keessatti gaggeeffamaa jira. Baalee keessatti siiliqaa dhufee jira. Waliigalatti siistem yookaan adeemsi sirna bulchiinsa sanii humnaan aangootti waan dhufeef humnuma kanaan uummata kana bulcha kan jedhu akeeka isaati. Kanarratti ammoo ummatichi nagahee jira. Ammaan booda saamamuun, ajjeefamuun, hidhamuun, gabroomuun nagaa roorroo kana baachuu dadhabee sadarkaa jedhee irra ga'ee jiru. Kanaaf keenya ragaan paartiilee mormituu hoogganoonni adda addaa yeroo garaatti yoo waa'ee uummata isaanii, qabeenya isaanii, mirga isaanii gaafatanii hidhaan jechuu yeroo ammaa kanatti ibalu jennee lakkaa'u baay'ee yeroo namarraa fudhata waan ta'eef. Kanaaf waliigalatti adeemsi sirna bulchiinsa sanii adeemsa ka'umsuma irraayyuu bu'uureffama irraayyuu dhiibbaa fi cunqursaaf bu'uureffame malee faayidaa uummataaf akka hin finnetti mul'ataa jira wata 25 kana keessatti jireenya dhaloota keenyaa keessatti illee jechuudha. Tole jazakallahu khairan gaazexeessaa Usmaan Hukumee wanni ammoo arma irratti sochiin uummataa kunini mootummaan uummata injifatee hin jiru akka seenatti illee mootummoonni dhufanii mootummoonni darban uummatatu injifata. Sochii kana keessatti immoo warroottan qaama uummata ta'an fakkeenyaaf OPDO haa fudhannu qaama uummata Oromoo irraa ta'anii ijoollee Oromoo ta'anii qomoo keenya ta'anii yeroo ammaa kanatti namni nama roorrisaa jiru namni nama tumaa jiru federaala qofaa miti federaala kanaadhaaf wanni lafa mimmijeessaa jiru uummatuma OPDO kanaadha uummatuma keenya kanaadha rakkinni uummata gadada uummata kan yeroo isaan qoodachuu qabanitti rakkinnaaf boo'ichaa fi dhumaati uummata keenya yeroo isaan bira dhaabbachuu qabanitti garaaf jedhanii taayitaaf jedhanii mootummaa cina dhaabbataa jiran gubbaarraatii warroottan akka Muktaar Kadir kan mootummaa kan leellisaa faarsaa turan as buuteen isaanii dhabamaa jira hedduun isaanii ukkaanfamaa jiru akkasumas taayitaarraa jijjiiramaa jiran warroottan OPDO kun yeroo ammaa kanatti uummata wajjin makamanii qabsa jabaaf hadhaawaa uummanni gaggeessu kan eegii irratti makamne uummanni tarkaanfii isaan irratti fudhachuuf maatii isaanii irratti fudhachuuf deema warra kanaaf maaluma walii galaaf wanni as dhaamtu maalidha Usmaanoo? Walumaa galatti OPDO gabaabumatti yoo laalle bifa sadiin OPDO kaa'uu dandeenya. OPDOon tokko OPDO
isaanii, diinagdee isaanii, qabeenya isaanii, jireenya mataa isaanii tikfachuudhaaf mootummaa isa wajjin dhibbatti dalagantu jira. Opiidiyoon lammaffaa hubannoo gahaa dhabuun, beekumsa cimaa dhabuun, maaltu na dhibeen dhufumaa qofaa jiraadhuun warra yaadantu jira. Opiidiyoon sadaffaa immoo wabboonummaa leellisu. Namni kiyya, sabni kiyya, qabeenyi kiyya miidhamuuf roorrimuun qabu jedhee warra laalaa itti dhagamu. Fakkeenya kanaan Arsii Lixaamu. Aanaa Shaallaa Ajjeesiraaroo irratti tarkaanfii adda addaa fudhachuun uummanni kiyya narraa dhumuun qabu, uummata kiyyaaf dhaabbadhee du'uu qaba jedhee harkatti ol kan ajjeefame poolis ofiisara waajjira poolisan dalagu Mustafaa Huseen inni Opiidiyoo fakkeenyaaf haa jennu nama hojjetaa poolisii Oromiyaati. Namni kiyya ajjeefamuun qabu jedhee dura bahee dhaabtee agaazii odoo dhorgu bakka sanitti ajjeefame jechuudha. Kana kan ta'uufdhaan Opiidiyoon bifa akkasii qabu. Fakkeenyaaf akka bulchiinsa naannoo Oromiyaa kan ta'e obbo Muktaar Kadir illee yoo fudhanne namoonni biroollee yoo jiraatan akka matikaaftetti namoonni kun haalli isaanii akkaataa isaanii baay'ee nama dhiba. Dhuguma Oromoo dhalatanii Oromoodhaaf dhaabbatan yoo ta'e wayita agaaziin Oromiyaa bulchu, wayita waraanni humna raayyaan biyyattii daangaa biyyaa eeguu qabu. Akka biyyattiin sun hin weeraramne daangaa eeguu qabu biyya keessa Oromiyaa keessa bobbaafamee uummata fixu. Isaan callisanii dhaluun hedduu nama gaddisiisa. Uummannis kana gaafachaa jira. Opiidiyoo sattuu kun qoodamiinsi garaagarummaa hedduu musaa jira. Dhaamsi waldaa isaanii barbaachisoo maali? Akka Mustafaa Huseen Ajjeesiraaroo irratti uummanni kiyya dhumu jedha. Akka Harargee Hawaa irratti, akka Asaboot irratti, akka Liqa irratti, Shawaa Amboo irratti, Gincii fi Gudar irratti, akka bakkeeta Oromiyaa guutuu keessatti Opiidiyoo yookaan namoonni poolisii ta'anii poolisii Oromiyaa ijoolleen keenya ajjeefamuu qaban jedhanii hiriira bahanii hiriira kamanii wajjin deemanii waan balleessinaa hiriira keessan sagalee dhageessisaa jedhanii walii dhaabatanitti Opiidiyoon hundi uummata Oromoo wajjin dhaabbachuu qabu. Maaliif yoo uummata Oromoo wajjin dhaabbatanii waan uummanni Oromoo hin jenne isaanuu bakka Oromoo bu'anii bulchuudhaanii baay'ee nama shakkisiisa. Namatti dhaga'ama. Kanaaf waliigalatti Opiidiyoo uummatni isaanii akka dhuman dhaabatan ta'e uummanni Oromoodhaa odoo isin jiran bobaa isaanii jalaa gabbaasee waraanni agaazii kayoo ati kadhattu yoo ati warwaatu yoo magantaa itti dhiyeeffattu afaanuus hin dhageenye Amaariffaa haa ta'u afaan Oromoos haa ta'u afaan birootus hin dhageenye mootummaan ama biyya bulchaa jiru kun waraana agaazii akkasii bobbaasee uummata fixaa jira jechuudha. Kun yoo isaan reeban miidhan tuman hin kadhata. Afaanuu waan kadhatanii afaanuu nama dhaga'uu hin dandeenye jechuudha. Kana Oromiyaa bobbaafame. Kana odoo argu ammoo Opiidiyoon har'a Opiidiyoo yoo fudhanne ijoolleen isaaniittu mana barumsaa jira. Kan reebamaa jiru ajjeefamaa jiru ijoollee isaanii. Boroo ammoo isatti dhufaa jechuudha. Kana beekuu qaba. Waan ta'eef Opiidiyoon gabaabumatti uummata Oromootiif yoo dhaabbate uummata Oromoo wajjin dhaabbatee mirgi uummata Oromoo gaaffii uummata Oromoo akka deebii argatu wajjin ta'uu wajjin dhaabbachuu qaba. Kanuma hojiin fi dhaamsi guddaan Opiidiyoo kan qabu jechuudha. Tole gaazexeessaa Usmaan dhaamsa bareedaadha. Mee amma immoo gama hojii ogummaa kan keetitti isin deebisa. Yeroo bilbiltanii dubbiftan hawaasa yeroo gabaasni jiru yoo dubbiftan nu hundi keenya gama hundaan ni bilbilla. Mee gama kan keetiin yeroo bilbiltee hawaasni mormii geggeessu hawaasarraa warra sii gabaasurraa kutannoof murannoon akkamii dubbisaa turte waan akkamii argaa turte muudannoowwan si mudatan keessaa maaltu sitti dhaga'ama? Wanta tokko waan nama ajaa'ibutu jira. Yeroo tokko godina Shawaa Lixaa aanaa tokko irratti bilbilee ture. Fakkeenyaaf ganama odeeffannoo tokko dabarsee ture. Odeeffannoon an dabarse kun oduu gabaabaa amma nu ga'e ture. Oduun gabaabaan kun darbaa jira biyya keessatti jechuudha. Yeroo sanitti ji'a lama jechuudha. Namoonni sun oduu an dabarse dhaggeeffataa jiran. Oduu bal'inaan dalaguudhaaf amni hin bilbilee itti bilbile sayyoo haasofsiisu haalli rakkoon jiru magaalaa keessa hin jiru maali yoo jedhu televezyiinii inni mana caqasu keessa sagalee kiyya dhaga'ee jechuudha. An Usmaan Ukkumee ta'uu erga itti himee booda Usmaan Ukkumee televezyiiniidhaan dabarsaa jira. Ati basaastuudhaan osoo hin dandeettu telefoona narra cufee waan kana nama mudataa jechuudha. Kana jechuun maalidhaa? Uummanni keenya yeroo bilbillee odeeffannoo fuunu dhugaa jirtu waan ta'e kan ittiin daballe irraa hin dhimne nu himaa jechuudha. Uummanni biyya keessaa rakkoolee ta'an wantoota isaan mudatan kana ammoo boo'ichaan gaddaan gadadoodhaan nu ibsan jechuudha. Dhugamatti namatti dhaga'ama. Biyyumatti dhalanne keessatti yoo roorrakamu biyyumatti dhalanne keessatti akka hin dubbanne yoo ta'an
jireenyi keenya yeroo itti dhiphatutti halkanii guyyaa yoom duuna yoom ajjeefamna yoo qabamne hidhamna jedhanii itti yaadan keessa ta'anii rakkoolee isaan irra geggeeffamaa jiru nu dabarsan jechuudha. Rakkoolee kana ammoo dhibba arganne jechuun hin danda'amu. Maaliif? Rakkoolee gurguddaa uumaman kan hin dhageenyeef irra hin geenyeefatu jira. Abbaa rakkateetu rakkoo sana arga. Kanaaf rakkoolee uummata keenyaa yoo uummata irra hubannu hedduu dhugamatti kan nama gaddisiisu kan nama illee dhaloota kee ati ilma namaa taate yuumaa dhalate sadarkaa si jechisiisu. Gochaan sattuu waraanni agaazii raawwatu fakkeenyaaf dubartoota irratti gudeeddii hamaa wayisa isaan raawwatan gochaalee akkanaa raawwataman jedhamanii yoo himaman hedduu akka ilma namaa tokkotti si dhagama eenyullee yoo ta'e akka kiyyatti qofa osoo hin taane abbama kamittuu maaliifii badii tokkoon dalagnee waan balleessnee naman dhoofnee naman ajjeefnee harka nagaatiin harka waaqatti ol qabaati mirgi uummata Oromoo haa kabajamu jedhanii harka isaanii ol qabanii wayita uummanni biyya keessaa mormii isaanii dhageessisan mormii makana qofa gaafii mirgaamaa gaafattaaf jecha gochaaleen hammeennaa wayita isaan irratti raawwatamu yoo isaan nu himan baay'ee kan nama gaddisiisuudha. Rakkoo gurguddaadha kana jedhamee himamuun namatti ni ulfaata akkaataa uummanni biyya keessa odeeffannoo itti kennu jechuudha Hamza. Tole dhuguma gaazexeessaa Usmaan Ukkumee akkaan nama dhukkuba yeroo hedduu nama boochisallee yeroo namaa kennan kun waan gama hundaan nutti dhagahamudha namni miidiyaa gubbaa jiru haqiqatan dhuguma baarakallahu fiik akka gaariitti ibsite meegaa shoorri miidiyaa qabsoo kana keessatti maalidha miidiyaaleen gaheen isaan bahuu qaban maalidha miidiyaan tokko miidiyaa hawaasaa ta'uudhaaf mee akkamitti ibsite shoora keessattuu miidiyaaleen qabsoo uummata keenya kana keessaa qaban. Kanaan dura uummanni tokko uummanni keessumattuu akka uummata Oromootti yeroo dheeraadhaaf hacuucamaa ture sirnoota darban irraa jalqabee miidhamaa ture hagammaa jiru yoo fudhanne miidiyaa wala miidiyaa jabaa miidiyaaleen hedduun gabbaanii rakkoo uummaticha kanaa rakkoo saba kanaa ibsu hin turre. Ammaan kana yoo fudhannu haga tokko wayyaadha kunuu gahaa miti. Kana caala immoo daran dalagamee irratti jabaachuu fi itti fufuun barbaachisaadha. Haa ta'u immoo yoo amma laalle akka duraa irraan baay'ee garaagarummaa guddatu jira. Fakkeenyaaf OMN banamuun Israa'el Radahaan banamuu fi miidiyaaleen garaagaraa kan Oromoo jiraachuun baay'ee nama gammachiisa. San bira darbee immoo miidiyaan kan biroo ammoo kan saba biroo ta'an dhimma Oromootiif miidiyaaleen waa'ee Oromoo halkanii guyyaa jala bu'anii dabarsaa jiran ni argina. Kun haqa uummataattu, dhugaa uummataattu, rakkoo uummataattu. Keessattuu uummata Oromoo kan bara dheeraadhaaf hacuucameetu dhugaa isaatti mul'ataa jira. Yoo kana fudhannu baroota akka sirnoota Haayile Sillaasee keessa fudhanne afaan Oromoodhaa reediyoo cabsa jedhamee wayita itti sirni Haayile Sillaaseedhaa afaan Oromoo akka hin dubbatamne taasifamaa turetti har'a immoo addunyaanuu afaan Oromootiin akka dabarfamu wayita itti dhiibbaa godhaa jiranitti fakkeenyaaf akka BBC'n afaan Oromootiin akka hojii isaa eegalu kanaan alatti illee kan biroo jechuudha. Kun maal agarsiisaa shoorri guddaa miidiyaan uummata tokkoo baay'ee barbaachisaadha. Kun ammoo gahaadha yoo jenne hunda keenyaaf gaafiidha. Gahaa ta'uu dhiisuu uummatatu murteessaa jechuudha. Kanaaf miidiyaaleen jiraachuun rakkoo haganaa ibsamuun kaleessa fakkeenyaaf yoo Shawaa Lixaatti ta'e Arsii Lixaatti hin beekamu yoo Booranaa ta'e Wallaggatti hin beekamu Shawaatti ta'e Jibbujitti hin beekamu yoo Elbaaburii ta'e Jimti hin dhagamu Wallotti yoo ta'e ammoo Harargetti hin dhagamu jechuudha. Har'a ammoo guutuu Oromiyaa kan wal dhaqqabsiisee waliin ga'u miidiyaa kana jechuudha. Kanaaf miidiyaan jabaachuu hirkifamuu taphatamuu qaba. Miidiyaa jechuun shoora guddaa taphachaa jira. Uummannis miidiyaa kamiinuu haa ta'u miidiyaa uummata isaa saba isaa afaan isaatiin dabarsu jabeessuu fi guddisuunis baay'ee barbaachisa jechuu barbaade. Kanaaf qooda olaanaa qaba miidiyaan jechuudha. Tole Usmaanoo hedduu galatoomii ibsa bareedaadhaa kan nuu kennite miidiyaan ijaaf gurra uummataati keessattuu miidiyaan ijaaf gurra uummata ta'uu isaa wanni inni argisiisu mootummoonni abbaa irra deddeebi'anii dhugaa kana ugguruudhaaf OMN marsa meeqaf ugguruun isaanii miidiyaalee biraa akkasumas cufsiisuuf yaalii taasisuun isaanii dhugaa jiru kan ifatti saaxiluudha. Baarakallahu fiik meegaa qeerroon kutatee jaarsaaf jaartilleen xiqqaa guddaan kutatee qabsoo tindinsaa jira. Meeqaan dhaamtaaf hawaasadhaaf. Walii galatti uummata Oromoo biyya keessaaf ka'alaatis taanaan dhaamsi gabaabaan hin qabu. Uummanni biyya keessaa mormii isaa seera qabeessaan ta'e eegalee jira. Itti fufaa jira. Mormii kana keessatti rakkooleen dhuunfaa akka hin uumamne kana yoo jedhu fakkeenyaaf qabeenya namaa dhuunfaa tuquu itti bu'uu barbadeessuu yookaan mancaasuu akkam jiraanne akkam uumamne wanti kana nama yaadachiisu tokko jira. Warraaqsa 2011 keessatti biyya Ijipti Kaayiroo keessa geggeeffameen uummanni gaafii mirgaa Taayireed Iskuuritti waltajjii sanitti bahee mormii ni dhageessisee achi keessa wayita san Hosni Mubaarak dabballoota isaa bobbaasee kaadiroota isaatiin akka
qabeenyi namoota abbootii dhuunfaa barbadaa'u yaalaa ture. Ummanni sun ammoo mormitoota ummata Taahir Square bahee guutuu biyyattii keessa bahee maqaa xureessu ummanni bahee ummata waa balleessu jechuuf dabballoonni muragga baanii qabeenya wayita isaan barbadeessuuf yaalaa turanitti gubaa turanitti ummanni bahee kun maqaan hin balleessitanii nu dawoo godhatanii qabeenya nama dhuunfaa balleessitanii mormii keenya haqa keenya hin balleessitan jechuudhaan namoota san qabanii tarkaanfiilee adda addaa irra fudhataa turan. Akka qabeenyi namaa dhuunfatamne akka qabeenyi namaa hin barbadoomne hin saamamne gochaa ture jechuudha namoonni hiriira gaafas bahan. Kun irraa barachuu hin danda'ama jechuudha. Kanaaf ammas mootummaan kun hedduu rakkoolee garaagaraa uumuu danda'a. Fakkeenyaaf qabeenya abbootii dhuunfaa akka badu namoota isaaf amanamoota tuttuqee itti kakkaasuun akka qabeenyi sun barbadaa'u. Namoonni kun namoota qabeenya barbadeessan jedhee tarkaanfii irra fudhachuuf tokko. Tooftaan kun ni dalagamuuf ammalaa. Lammaffaa amantii lamaan jidduutti fakkeenyaaf wantoota akka masjiidaa gubsiisuu, charchii yookaan batasaan adda addaa gubsiisuu amantii lamaan walitti jiruuf shira xaxuun ni mala. Lama. Sadaffaa gosaaf gosa sabootaaf jechuudha. Saboota garaagaraa walitti diruu saboonni kun isin miidhuuf ka'an saboonni kun ammoo isin fixuuf tooftaaleen kunniin hin dalagama mootummoota kam keessattuu kana of eeggachuu qaba mormii biyya keessa geggeeffamu kanaan uummanni Oromoo saboota akka walitti hin buune saboon fakkeenyaaf ammaan kana yoo fudhanne godina Arsii Lixaa irratti sabni Sidaamaa uummata Oromoo bira dhaabbatee dhaadannoo isaa dhageessisaa jira ammaan kanatti jechuudha uummanni Oromoo dhumuu qabu haqa isaatiif du'uu qabu jechuudhaan. Akkasittumsa walii ta'u saboonni biraallee akkasitti uummata Oromoo bira dhaabbachuu uummanni Oromoollee saboota san hawachuu mootummaan kun ammoo saboota kan akka walitti hin dirre qaawwa san cufachuu qabeenya nama dhuunfaa tunni dhorgu wal ittisu duula qoqqobbii qabeenya mootummaa irratti godhu fakkeenyaaf akka salaan baasee yaabbachuu dhabu lallaafaa dhugaatii adda addaa kan alaamuddiin kan irraa bituuf itti gurguruu dhabu qabeenya isaanii itti gurguruu dhabu mootummaa irra onsuu qaban kana jechuun barbadeessaa dhabamsiisaa jechaa miti. Kanaaf of eeggannoo akkasii akka godhu mormiin isaanii haqa qabeessa waan ta'eef haqa qubbummaa kanaan akka itti fufan akka wal hubatan amantii gidduutti gosoota saboota gidduutti wal galtee fi wal hubannaan jiraachuu qaba. Inni biyya alaa tumsa ta'uudha. Tumsa yoo jennu hafuura tokkoon mormii biyya keessatti gaggeeffamu kana uummata biyya keessa dhumu kana addunyaatti ibsu dhiibbaa barbaachisu biyya jiran keessatti gochuu qabu. Kana irratti dalaguutu barbaachisa biyya keessaa biyya alaa uummata Oromoo hundaaf dhaama jechuu barbaadeeti. Tole jazakallahu khairan gaazexeessaa OMN Oromiyaa Miidiyaa Neetwork obboleessa keenyaa Usmaan Hukumee hedduu si galatoonfannaa wanni immoo osoo hin tuqin bira darbullee hin dandeenye akkuma beekamu isinis gabaasaa turtan ummanni keenyaa ummanni muslima biyyatti keessatti waggoota 4 qabsoo karaa nagaan geggeessaa jira koreen isaa irraa hidhamee jira mana hidhaa keessatti ammallee roorrifamaa jira mootummaan ammallee ilaalcha ahbaashi fidee dirqiidhaan ummata irratti fa'uu akkasumas imaamu masjida jijjiiruu bakka adda addatti ummata muslimaa irratti islaamummaa qofaadhaan namoota irratti dhiibbaa jajjaba geggeessaa jira waan kanallee immoo wanni ati argitee dhaamtu eegi jiraate carraasii kennaa adeemsa ummanni muslimaa deemaa ture sanillee gabaabumatti osoo gabaabsitee ergaa kan kee kanuma wal qabsiiftee nuuf dabarsite. Waggoota arfan darban irraa jalqabee hawaasni muslimaa biyya keessatti hiriira mormii geggeessaa ture. Hiriirri mormii kun gaafilee sadii dhulqaa ture. Babbareedduu gaafilee sadii gaafachaa turan. Kun gaafii mirgaati. Gaafii sababa gaafatan qofaa fi koreen fala barbaadduu yeroo ammaa kana mana hidhaa keessatti roorrifamaa jiru. Murtii haqa qabeessan taane waggoota 22 irraa kaasee haga waggaa torbaatti koree hawaasa musliima fala barbaadduu kanarratti mootummaan sun murtii dabarse. Kanaaf hawaasni musliimaa guutuu biyyattii keessa jiru mormii isaanii guutumatti dhageessise. Mormii kana keessatti ummanni kun yookaan hawaasni musliimaa kun tumamuu, reebamuu, hidhamuu, ajjeefamuun ala tokko waa takka hin dubbanne. Kan biraa hafee afaaniinuu bahee mootummaa san hin abaarre jechuun ni danda'ama. Hayni keenya haa kabajamu. Mootummaan amantii keessaa harkaa fudhatu. Amantiin keenya haa kabajamu. Ofii jiraachisuun masjiidni keenya olumaan filanneen haa bulu. Jechuun gaafiin kun qofti yakka biraa ta'ee mul'ate jechuun mootummaa san biraatti. Kanaaf hawaasni musliimaa dhugamatti karaa qulqulluu fi haqa qabeessaan mormii isaanii geggeessaa turan. Mormiin kun itti fufuun yeroo muraasaaf waggaa 3 odoo addaan hin cinne itti fufee nutis gabaasaa turre miidiyaaleen hedduus isinis gabaasaa turtan. Ammas deebi'ee torbaan darbirraa jalqabee torbaan lamaaf ammallee jum'aa masjida Anwaaritti geggeeffamee jira jalqabee jira. Mirgi musliimaa haa kabajamu ummanni Oromoo dhumachuu qabu kan jedhuun. Kun maal agarsiisaa mootummaa kanarratti amantiileen illee jibbinsa akka qabantu mul'isa. Sirrii
Kanaan dura ortodoksii bakka hedduutti addaan qoodee mootummaan kun ortodoksii isaaniif amanamoo ta'uu ol fuudhee amantii kaawwan mancaasuu irratti yeroo fuulleffatetu ture. Musliimas akkas gochuu yaalaa ture garuu ittiin milkoomne. Kanaaf hawaasni musliimaallee gahee bahanii jiru. Hawaasa musliimaa jechuun hawaasa uummata biyya saniitii lammii biyya saniitii mirga guutuu qabu mirga isaanii kabachiisuu gaafachuus haqa qabu. Kanaaf adeemsi mormiin musliimaa sun eessumattuyyuu fakkeenya guddaa ummata mormii bahuuf karaa nagaati karaa haqa qabeessaan mormii bahuuf fakkeenya guddaa ta'ee jira. Kanaaf koreen fala barbaadduullee hidhaa jiraatanis qabsoon keenya karaa nagaan jalqaba itti fufa jechuun ammas mormiin akka itti fufetti jiraachis gabaadha jira. Kanaaf mormiin isaanii haqa qabeessa waan ta'eef deeggaramuu fi gargaaramuu qaba. Uummanni Oromootis akkasuma bira dhaabbatee hawaasa musliimaa miidhamuu fi hidhamsanii tumsa walii ta'anii dhiibbaa barbaachisummaa kanarratti gochuu fi sirna san barbaachisummaa sirna sanii diduu fi haqa qabeessa biyya san keessatti biyyattii san tokko ta'uu walii tumsuun baay'ee barbaachisaadha. Waan gaariidha jechuu barbaade tamsa. Tole gaazexeessaa Usmaan hedduu si galatoomfannaa turtii bareedduu waliin taasise gaazexeessitoonni lameegii haasaa jalqabanii sagantaan waan dhaabbatu natti fakkaatu kanaaf jazaakallahu khairan inshallah sagantaawwan biraa irratti illee nu dhiyaattee akka ibsa tokko akkasuma haasawa marii tokko waliin taasifnu abdii guddaa qabna. Jabaa dhugaa jibbaata jabatti jirtanii jabaadha isinillee akkasumas obbolowwan keenya OMN irratti waliin dalagaa jirtan hojii boonsaaf nama gammachiisu kalammii cinaa dhaabbachuu dalagaa jirtanii rabbi sanii alaaffisu jazaakumullahu khairan wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hamza Boranaatii fi dhaggeeffattoota reediyoo daandii haqaa hundi keessan hedduu galatoomaa Hamza sirra duudhaan jazaakallahu khairan alaykum assalaamu warahmatullahi wabarakatuh ulfaat. Hayyakallah horaa bula. Egaa dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya har'aa kan guyyaa sanbata xinnaa raadiyoo daandii haqaa walumaa galatti kana fakkaatti. Egaa yaada keessan qabdanii akkuma barame toora WhatsAppii fi Facebookii kennaatiin nu ga'a jenna. Yaadni keessanii fi ergaan keessan nu jajjabeessaa laafinna yoo qabne ittiin fooyyeffannaa jajjabina keenyas daran akka jajjabaannu nu godha. Kanarratti yaada keessan nu gahaa irra deebinee isiniin jenna. Sagantaa har'aa kana qopheessinee kan isiniif dhiyeessaa turre obboleessa keenya Hamza Boranaati. Anis Aslee Oromiyaatti. Hamma sagantaa keenya isa itti aanutti walitti deebinutti. Hamma sagantaa keenya guyyaa arbiyaa walitti deebinutti inshallah gama toora Facebook fi toora WhatsApp keenyadhaan odeeffannoo guyyaa guyyaadhaan Oromiyaa irraati tamsaa'u kallattiidhaan hordofaa kan isin beeksifnu ta'a. Gamuma Facebookidhaaf gamuma WhatsApp irraan walaa hordofnu نجيات سنين جنة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته